Rabbina mangatu akka tokkotti nafanii inuma jijjiiramanii waa'ee lubbiyyeetirraa dubbachuu barbaade jechuudha har'a. Baga rabbiin isii gammachiisee akka namaati silaa akkuma arrabsan sanitti haftii waan arrabaatii waan jechaatii uummanni miidiyaa nama maraa miti tokko tokko jechaan dhukkee irraa kaasanii silaa akka isaanitti namaa taatee hin mul'attu. Tokkoffaa akka rabbiitiif lammaffaa warroota gargaaraniif akka fattuushiif akka doktor Aslii sarpiraayizii addaa godhanii gammachiisanii waa hedduun isaan isii gammachiisanii rabbiin isaanirraa haa jaallatu hundaa warra bira dhaabbatillee ka akkuma tokko nama arrabsuu akkuma tokko waan jechan taane namaan jedhu tokko immoo waan gaarii namaaf yaada. Akkuma fattuushiin jedhee ilma namaa osoo akkanatti gubbaa isaa laaltee arrabsuu fi maqaa itti baasuu jechan taane jechuuniin osoo hin taane namni kun maal rakkoon isaa maali rakkinni isaa maali namni kun maal barbaada nama kun maal ta'e jedhanii itti siqanii nama san waan isaa hubatanii rakkoo isaa yoo rakkoo qabaate gargaaranii yoo yaada waa akka namni yaadan isa deeggaru barbaada akkasuma yaadallee isa deeggaranii nama san gargaaruu danda'ama malee osoo waan isaan beekin osoo keessa isaa maaltu rakkoo inni qabu osoo addaan baafatanii hin beekin jecha baay'ee namaan jechuuni sirrii miti akkuma inni jedhe sanii nama tokkotti dhagaa jedhanii rakkoo isaa hubatanii waan gaarii yaaduuf yoo osoo wala jechan taane namaan hin jenne jechuudha dhugaa isaati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan welcome ashama harka fuuni hundi keessanuu alaa biyya keessaa dhiqaa guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne baga jiraattanii nageenyi kiyya qilleensarraan balali'ee isin haa ga'u bakka jirtan maratti hordoftoota kiyya. Horoon jalqabarraa hanga ammaa nafaan turtan hedduu galatoomaa rabbiin isinirraa haa jaallatu. Bakka yaaddan gaa muraan isinii haa guutamu fayyaa argadhaa umurii dheeradhaa harka fayyaa argadhaa haajaa muraanni keessan alaamana isiniif haa guutamu isiniin jedha hordoftoota kiyya. Ammallee viidiyoo kiyya akkuma seentanii daawwattanii like share gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo kiyya hanga dhumaa daawwachuun na jajjabeessa isiniin jedha akkasuma warroonni haaroo dhuftanillee welcome ani haa dhufu baga nagaan dhuftan gama YouTube channel kiyya. Sena subscribe like share godhaa yoo viidiyoon kee isinitti tole akkasuma yaada keessan koomentii jala barreessaa isiniin jedha viidiyoo kee daawwachuuni maatii YouTube channel kana ta'a YouTube channel kun keessan isin jedha hordoftoota kiyya akkasii har'a viidiyoon kee waa'ee lubbiyeeti lubbiyyee chokuma sirra argitan kana lubbiyyee Dr. Asliin Fattuushin ijoolleen tokko tokko gammachiisanii mujatti maqaa dhibba itti baasanii waa hedduu jedhanii arrabsan san akkanatti babbareechanii sarpiraayizii addaa godhee fi Dr. Asliilleen namoonni hunduu eenyu jedhanii ka akkuma tokko nama arrabsuu tokko waan gaarii namaaf yaada akkasii warra waan gaarii namaaf yaadda rabbii waan gaarii isiniif haa yaadu gaarii dalaguun ofumaa fi gaarii dubbachuulleen ofumaa fi nama waan gaarii dalagee addunyaa tana nama rakkataa nama hajamaa gammachiisee rabbiin numa mara keenya haa taasisu jechan taane nama laxxafuu osoo nama kana ittiin qoratin ittiin dhiyaatin namni kun maali rakkoon isaa maal barbaadu jedhanii nu hundi keenyayyuu of jajuufi miti. Wayita biyya namaa maaltu nu fide sijjammar maaltu biyya namaa nu fide yoo takaalee biyya rabaan nu hundi keenya akkam jirra of akka baduu osoo hin taane har'a bakka birrii gaanii of xixiqqanii carqii adda addaa ofitti gaddiranii har'a of akka baduu osoo hin taane namni hundaayyuu akkuma ani kalee wayita biyyarraa na rakkinni na baase san akkuma an jiru san namni hunduu akkasuma jira namni hin rakkanne hin jiru hundi isaatu osoo qabaatee dibatee tolfatee uffatee akka ajaa'ibaatti bareeduu barbaada. Tokko dhabatu dhoorgaa tokko immoo ittuu toluu dida saniif malee namni bareedinsa namni jibbuun jiru barnamuu dhiqatee of feesee bareechuu fedha
mucattii tana waa hedduu jedhaniini waa hedduu maqaa itti baasanii har'a rabbiin san hundaa kana keessa dabarsee rabbii fuula isii ibsee isii gammachiisee uffata aadaatillee faayamtee uuma kamiinuu faayamtee bareeddee as baate jechuun mucattiin jecha hin taane jedhanii sun jechuudha. Gurraachini namaa gadi nama hin godhu malkiin gada nama gadi nama hin gootu. Hiyyummaa yoo taate namni hunduu dhandhameetumaan biyya namaa dhufee keessaa dhiqate hiyyummaa osoo qabaachuu baatanii maaltu biyya ofii irraa nama baasee biyya nama teessisa kijibaa namni ani rakkadhu ani akkasii ani maalii akkasii jedhu fakkeessu kuni si jamara osoo qabeenya qabaate maal gochuu biyyaa dhufa silaa biyyuma taa'ee waa hunda tolfataa mire namni hunduu biyya namaa dhufee tokko dhufeetu carraa hojiitu dhaba meeqa kamii amma ijoolleen dhuftee hojii dhabdee yookaan horuma bira dalaydu wal dhabdee kan birrii uffataati miti birrii kaardii ofii bitattee maatiin bilbilattu dhabdee ijoollee meeqa rakkataa jira ijoollee meeqa ofii hojii dhabeetiin hin deebi'ee mana ijaazaa taa'aa jira bar maallaqa malee biyya maallaqni jirullee yoo jiraatte yoo dalagattee maallaqa hin qabaatin waan fete godhattee tolfachuu hin dandeettu jechuudha. Kanaaf namatti waa jechuu osoo hin taane nama san itti siqanii maali rakkinni kan kee maal ajamte jedhanii nama san yoo danda'an gargaaruu yoo dadhaban immoo yaada bareeda jecha bareeda dhaamu malee arraba namatti laxxafuun jecha hin taane namaan jechuun immoo sirrii miti rabbi akka namaati miti arraa mucattii kalees akkas jedhan san rabbiin fuula ishee ibsee jira ammallee rabbi ishee gargaaru fuula ishee ibsuu kanaaf waa'ee lubbiyyee irraa dubbadhe akka kaleessa namni maqaa hedduu siif baase jecha hin taane siin jedhee haamilee